Hai kabajamtoota hordoftoota maatii YouTube chaanaalii kiyya. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu bakkuma isin jirtanitti isiniin jedha. Har'a rifeensa kiyyaa fi muuzii qopheeffachaa jira. Akkasumas illee isiniif qooduudhaaf viidiyoo isinii waraabaa jira jechuudha. Asitti kan argaa jirtani muuzii sadiidha. Muuzii baay'ee bilchaataadha. Kun akkuma isin argaa jirtani muuzii baay'ee bilchaataadha. Rifeensa kiyyaa fi muuziin sadii nagaa. Kanaafuu quncisee muree walitti deebinaa anuma faana tura. Akkuma isin argaa jirtani quncisee muree akkasuma maashiniin daakutti naqee jira jechuudha. Daakee walitti deebina. Akkuma isin argaa jirtani maashina kiyyaan daakee isinitti deebi'ee jira. Kunoo kana fakkaata ergan daakee kana fakkaata jechuudha. Amma immoo kan naafe zayituunaa fal'aana tokkotti dabaladha jechuudha. Isin akkuma barbaadanitti itti dabalachuu dandeessu jechuudha. Kuni zayituunadha. Iddatti dabalanne waliin makanna jechuudha. Baay'ee tokko gaariidha rifeensa keenya fi akkanatti itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Ani muuzii sadii fi zayituuna fal'aana shorbaa tokkotti dabale jechuudha. Isin immoo akka baay'ina rifeensa keessaniitiin hojjetachuu dandeessuun isiniin jedha. Kana fakkaata viidiyoon kiyyaa guyyaa har'aa. Viidiyoon kiyyaa yoo isinitti tole laayikii naa gochuu hin dagatinaa. Baay baay.